Akkasuma akkatti jee dhaabbadhu gama akkana akkana jechuun hin ta'u. Taappii naan gootani? Taappii naan gootani? Taappii naan gootani? Guys, taappii naan gootani? Taappii naan gootani, guys? Wayne dibadhu giiftii ko. An bar an dhiisee bar waan diimaa kana dibachuu tureen dhiisee. Maa ka maa bittee mana keetti kan jaalane ka dibatu dhiirtee nu bittere sirritti. Ufitti guddisi akka nama reefa haarawa waa'ee magaalaa seerutti guddisi ufitti. Deemi ofirraa dhiita. Eegas yoo si mo'atte immoo saamunaan deemtee dhiqatta. Deemi. Mmemme hin ta'u. Inni xuxuun hin ta'u ofi guddisi guddisi. Wallahi maala balleessuuf akkana godhatte ishii kana caala kan ittiin dibadha. Gubbaa kanarrallee akka waan nama reefa haarawaa shamarra reefa haarawaa magaalaa seente ta'e akka lippistikii dibachuu hin beekne. Okay, akka okay. Eewa guddisi. Eewa. Innaa Asiin dabala. What are you doing in this time online by English? La salaatii isin jira. Ani ndee ani mas ni beekta. Inaafuu taraayii. Where are you coming now in this time? Okay, feel online. Bilifam. Galle egaa amma dhufe amma reefuun tana dhufe xiqqishoo ture. Live seeneetiin haajaa xiqqoo takka bee akkuma seenetti. Maali haajaan ta'e? Qaxaqaxamuudhaan si qaxaqana qaxaqaxamuu barbaanan no matter. If you want to qaxaqaxamu እንቀጥቅጥሽ እንቀጣሽ ዱቄት ምናምን እናስቀባሽ ችግር የለም። Okay, rakkoo miti. Boru nuti ijoolleen Jimmaa hiriira deeggarsa Abiyyi qabnaa jedha akkuma jedhatti. Na deeggaraa isin jedhe moo? Hiriira ba'uu deeman. Hiriira jira boo. Eessatti? Hiriira guddaa. Eessatti? Hiriira guddaa Oromiyaatti. Oromiyaatti biyya hundatti. Baanuura taane? Takki ani hin ba'u. Akkamati? Alhamdulillah. Hijaabni kee ni bareeda. Shukran yaa habiibti. I want to kofiya ya habiboch. Leenca irraa fuutee arran irraa fuudha. Qaxar beellamni keenya arra yaa jamaa naaf gala miirri keessan. Okay? Hin jarjarru nuti rabbii imaana nuuf kennee miti. Jarjarri barbaachisa. Qas jee dhufa. Bombolino kenna, guys. Kofiya kenna, guys. ወይኔ የኔ ምስኪኖች። ታሜኮ ረመዳን ከሪም። How are you? Where are you been, Tame? Eessa badde? Long time sin agarre. Jirta? Fayyaadha? Big. Big ball. Tameen kun jaartii fuudhee bade moo eessa bade? Ani isin lachuu jaaladha. Eenyuuf kenna amma? Single yoo taate anaa kenni. Double yoo taate dantaa keeti abbaa feetee kenni. If you are single, if you are want to come Cairo, naa kenni funyaan qabee sitti heerumsiisa. That's it. That's it, Tame. Suufii bitadhu ምናምን naan jedhaa turte gisee an suufii bitadhu hin badde. Why are you, where are you absent? Ati qaxxaamuu qabde bara amma. Tame qaxxaamuu qabde bara. If you are single, give me. I am qixaat sitti heerumsiisu. Zaan allaqe. Ay, Tame. Ayitame gudiina goote bar suufii bitadhu minaamin doktorii kennaan jettee gisee an suufii $20,000 bitu dhabde. Deeggarsaa kan deeggarsaa. Saameeko mangistii nama you are single kunoo singilummaa keessatti dhaggeeffadhamu adabbii tokkoffaa. Tamee is my jaarsa kiyya fuula duraa jettee profaayilii kaayetta. Nabiilii keessiin beeku. Nabiilin block goota. Nabiilin block goota jechuun Tamee is my husband fuula duraa jettee profaayilii kaatta. Ishi kunoo makiinaa dullatti tanarraa kenne Los Angeles keessa makiinaa manaa sii bittu horre. Kayyama. Galatoomii. Kai. Hin kokkolfin maki I am serious. Kai lafa. Okay, hayyee yaa dura namoota gisee namoota buta. Simoya inshallah. Wayne. Ati kokkolfin bannaati ijoolleen dhiiraa miliqanii achi dhaqanii yoo ati kokkolftu. Kaayis 500 naa kennaa kamu. Maakiin kolfin shari'aadha. Hijaaba ofirraa qabdaa miti. Muxamaan hin kolfu bar. Hin kolfin. Maaliif? Maaliif hin Ijoolleen dhiiraa qalbii guutaa achi dhaqanii achi as nagara fanka. Kan daran koofna godhaa jirtaa jechuudha. Waan kana kana badaa ilkee kana maalumatu irraa naadaa akka yoo isin kolfite fokkatu. Bannaa 500 naa kennaa hamoon qaxxaani. Soba kolfitii jedhaa jiran kun warri shamarranii. Urjii hin beekta. 500 naa kennaa hamoon. 500, 500, 500, 500, 300. 300 argannaan moone. Wayne, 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 wayne. እኔ ምስኪኖች እኮ fira qabdu bara makeeti. Maal fira Ati fira qabdu ati qabdu. Fira hin qabne. Simoo heddee bar. Tamiko. Laa makiin fira hin qabdu firaalee minaamin asii kenninaa naan jedhamaa jira. Makiin fira hin qabdu. Dhugaa mee siif haa kennan. Makiin fira hin qabdu malee firaalee minaamin garamnaa mooraalii isiitiif minaamin jedhamaa. Yommuu ati giiftara gaarii horatte garuu. Okay, kee ammaa dabamigaa. Maa adabbiin kee? Barani isini beektaa miti adabbii si adabu duraanuu. Haay. Adabuuni please. Yoon adabbii biraa si adabi abbaa isii akkana gootee jira. Mee maal adabuun? Barsiisaa. Koomentiin nan adabiin koomentii waan nu lolchiisa. Hin hamaafi as keessa hin jiru. Fi. Ati sammuu keessaa poolitikaa malee waan biraa qabdu qoe. Your mind is politic bas. De sammuun kee waa'ee poolitikaa qofaan guutame. Quraanni yoomillee taatu adabbii hin ta'u gisee meeqan isiniitii hima yaa jamaa. Okay. Tokkoffaa harka ol qabdee dhaga'u jirtaan dhaga'u jirtaan harka ol qabdee quccuba dikkii dalayda 20 akkanatti ol qabdee jechuudha. Shorbaan si keessaa agayyaa'u. Lammaffaa. Lammaffaa immoo na faarsita. Maal jedhee? Adabbiidha waan akka hin jeellaan na faarsita jechuudha. Waan feete jeeti garuu waan faaruu ta'e na faarsita. Sadaffaa. Wambarii irra teesse kana qabadhu jechuun bira dhaabbadhu fagaadhu xiqqoo. Yoo na faarsite irra sii wayyamoo. Hin faarsu. Si maal fira qabne tanan faarsu du'ee sagal gubadha malee. Innaan kana fuutee marrimaan gasii haawura na faarsitu. Abadan hin faarsu. Way du'e. Laa ilaaha illallah. Muhammad Rasulullah. Akkana taanaan amma walirraa dhumannaa jechuudha. Isin taabtaa naa godha. Adabbiitti jira na faarsite. Okay. Qabadhu dhaabbadhu akkasitti. Yaa istaafi godha. Akkasuma akkatti jee dhaabbadhu gama akkana akkana jechuun hin ta'u. Taappii naan gootani? Taappii naan gootani? Taappii naan gootani? Guys, taappii naan gootani? Taappii naan gootani guys? ወይኔ እኔ ልጆች እኮ የመጨረሻ ጨከኑብኝ እኮ ሰዎች። Tap gootani? አይ። Tap tap godhashu. Guys, tap naan godhu. Guys, tap naan godha. Dhaqqabuu kaan iyyafaadha tap. Oh, pop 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 pop. Jabaadha የኔ ጎበዞች። Dhaqqabuu kaan jabaadha. Xiqqoo mana dursaa jirti dhaqqabuu kaan dhaqqabuu. Guys, dhaqqabuu kaan jabaadha. Laa ilaaha illallah, akkam ulfaa. Hamza Big Boss xiqqoo mana dursaa jirti, 100 nu dursaa jirti, jabaadha. Hamzaan kun malaaxichi sun dhufe moo amma isaa miti hin agarre? Okay, amma. Hamza biraan. Okay. Ati Hamzaa tokko isan malee hin beektu. Hamzaa kumaatama jira. Guys, tap gootani? Duudatti baasaa hin kenne. Ayyee, taa'e. Duutee taa'e taa'e. Kursii kiyya qabuudhi. Arsittii koo. Wayne. Giiftii kiyya, thank you so much, bareedduu koo. Baddee jirta. Sameen koo kunoo shamarran gandummaa eegalanii dhuma naa eegi. Mucayyoon jabduudha, sa'aadan jabaadhu, ta suuraa sooretti ofirraa qabdu tun. Soorettiidha, mata suuraa sooretti ofirraa eeti Oromoo kuyi. Sa'aadan jabduudha tame kunoo shamarran gandummaa eegalan ka ammaas ijoolleen dhiiraa tame qofaan naa kennaa jira. Oromtittii tamee koo galatoomi, hundi keessan tamee welcome jedhanii boqonnaa taree dhufaara. Ila makii tapha kanatti mooyannaan rabbi asliin godhe sitti qayyarama. Sila asli maan beeku ka ilmoo tiinaan jedhu sani yoo ati hin jenne. Wallaahi ta'uu kana si amoo. Eenyu? Ani moo hin sodaadhu, rakkoo miti. Ishi. Hin sodaattu, amma si garsiisa. Guys, አሳይሻለሁ። ለምን እንደተፈጠርሽ፣ ለምን እንደ ፖለቲከኛ ሆንሽ ዛሬ አሳይሻለሁ። Ta'uma kana si amoo. Guys, teamwork. Guys, teamwork. itti qayyarama በእናታችሁ ተቀየሩበት በቃ። ወይኔ አስሊ። ናይሎ እሺ ተቆ adabbii kee himadhu amma. Yoon koom. ወይኔ maqaan kirpitiyoon koom jedhu kun kirpiyooto. Mee himadhu. Thank you በእናትህ ሰው አረከኝ እኮ። Tameen achi taree bar garaa jabaatu dide. Adabbii tokkoffaa. Ani baadhee dhaabadheemi. Ati immoo kursii kee akka daa'imaatitti shaashii fiddee duudatti baattee sossobda, akka gaafa ati xiqqoo haadha sossobde kursii kee kan sossobda. Maaliin baadhadha? Shaawwannoo fooxaan baatta ofitti hiitee duude. Yookiin akka nama dubartii bishaanii galtu hin beektan, baadiyyaatti yookiin bishaan jaarii kaan duuda baata sanatti baatta. Na agarsiisa akkaataa itti. Kan irra taa'u jiru moo? Waan irra Eega irra taa'aa jirtu baatta. Baattee baattee mana keessa deddeemtee sossobda. Jettee akka nama ilmoo keetti sossobda. Hanga taphni dhumu. Akkamitti akka ilmootti. Ana nan galchu nan galchu nan galchu nan ilaallatu. Qixxaati. Okay, lammaffaa. Eebanni adabu. Eenyu abbaa kiyyaatu 700 naa kenna. $1 takka booddee 2 naa kenname. $1 achii guutanii jabaadhaa bannaa taachi. Na himi gaafa. Naa guuta baabura takka. Suura kaasini. Achii guutan. Natti himi. Abboo rabbi qabna. Wayne onnee lama naa kenna bannaataachuu naa gargaara. Naa gargaara Rabbii jedha. Onnee lama, onnee lama. Dhumees namoota wallaal Goota ko. Mangistii kiyya inni ayi daffaree miti. Wal guba yoo si moo'e natti himi. Ayyee natti himi. Waliin wallaahi waliin taata malee. Adabbii lammaffaa. Ayyee. Wallahi wabillahi. Amma gaamilli kun natti himi. Adabbii lammaffaa. Deemtee osoo hin argu firiijii bantee bishaan qabbanaa achi keessaa fuutee burcuqqoo 3 osoo hafuura hin baafanne dhuyite. Akka garaan si dho'u. Kalee keetti si daawwadha doktoriidha. Doubleiidha guys. Hin jiru firija keessa bishaan qabbanaawaan. Nabaa koo. Hin jiru firija keessa bishaan qabbanaawaan. Nabaami abbaan fedhe harkaan fuudhuu hin danda'u. Haayilaandii akkanaati jira bishaan mana. Hin jiru, haayilaandii guddaan jira. As qabi. Wallaahi wabillahi hin jiru, fidee si garsiisu. As qabi kan jiru fidi fidi nagarsi. Fidi. Maali si garsee? Hin jiru bar, bishaantu hin jirre. Bishaan nagarsi. Bishaan ati hin dhuydu malee kana bishaan fidi. Nagarsiisi. Wallaahi ni jira jedhaa jirani kuno mana keessaa. Kaameramaaniin mana keessa jira. Hin jira jedhaa jira bishaan haayilaandii akkanaati. Dafii fidi. Hin jiru. Maaliif dhiisama kunoo ijoollee wajjin galtu irratti himaa jirtu. Sadii mee adabbii sadii natti himadhu. Sadaffaa, lippistikii diimaa kan dibadhu taa'e bareedi. Hidhii kan diimessi. La lippistikii diimaa. Okay. Diimaa diimaa dhiiga fakkaatu. Diimaa. Hayyeen an diimaallee jilas mana Hin jaalladhu. kokkoltu. Hin kokkoltu dibattee sirriitti dibattee akka nama shamarran reef baadiyyaarraa magaalaa seentu waan nama sirriitti dibattee kokkolfita. Na baay'ee na baakoo si jaaladha minaamin jettee kokkolfita. Hidhii kee kana saree raqa sangaa argatte fakkeessite. Kunoo. Maal jettaa? Haa fi dibadhu qofa naan jetteemi. Hayyee dibadhu kokkolfeeshi maqaa namaa dhayini dibadhu dibadhu. Dibadhu dibadhu giiftii ko. An bar an dhiisee bar waan diimaa kana dibachuu tureen dhiisee. Maa ka maa bittee mana keetti kan jaalane ka dibatu dhiirtee eenyu bittere sirritti. Ufitti guddisi akka nama reefa haarawa waa'ee magaalaa seenutti guddisi ufitti. Deemi ofirraa dhiita eegas yoo si mo'atte immoo saamunaan deemtee dhiqatta deemi. Mmemme hin ta'u. Hidhii xuxuutuun hin ta'u ofi guddisi guddisi. Wallahi maala balleessuuf akkana godhatte ishii kana caala akkamitti dibadha? Gubbaa kanarrallee akka waan nama reefa haarawaa shamarra reefa haarawaa magaalaa seente ta'e akka lippistikii dibachuu hin beekne. Okay, akka okay. Eewa guddisi. Eewa. Innaan Asiin dabala. Makeup si dibuu ta'a garuu powder Asiin dabala. powder baasee dibachuu teessaarraa ishii. Ofi dabali ofi dabali guys innuma kiyyaa harkaan hafuudha. Namarraa bu'uu asii wallahi ni gaa. Maa nagaa jira maa bittee mana keetti ana mana kan isin jedhe. Asii kaameraa asii kaasiraa lasani gadi harkaan. Asii bannaa kaa kennan godhini. Bannaatii minamni ni maa bitatte asii kaameraa irratti. Asii maali kina asii qaddi Harka fuutu jira hin qaxxaamu yoo ati nu agartee nu hidhiiti akkam bareeddi ilaala. Uus billahi maal fakkaata kun. Okay. Tokkoffaa jaalanni dhageessa. Powder fidattee dibatta. Powder guutuutti dibatta jechuudha. Sigalee miti akka amma anna goote kana akka chapstick powder jechuun akka nama hin beekne dibatta. Powder jaartiin mana hin jirtu kan beeku waan. No, mana hirribaa seen ilaali. Anaaf isiin erga Ramadaanni ga'e wal argine mana hirribaa seeneen beeku saloonni bula. Ani hin beeku. Lammaffaa immoo lippistikiif dee akka kiyyatti dibatta. Sadaffaa. Okay. Sadaffaa immoo mataan dhaabbatta. Afraffaa. Afraffaan hin jiru adabbiin. Mataan dhaabadha. Surree ofirraa qabu kan jalaan qullaa jira. Uffadhu. Laa ilaaha illallah. Doktorii akkatti uffatanii dhufan kana kan mataan dhaabda makii rabbi jee. Aanuu nan hambisne ganaa kana ifirraa riiguun sa'a meeqa natti fudhata? Mataan dhaabadhu ree? Ee, dhaabbadhu. Dhaabbadhu. Ayi. Dhaabbadhu. Bomboloota kanaa kenna deemee dhaabadha. Ishi qoy dabiliyaan wallaahi dhaabadha. Bomboloo naa kenna guys. Surree ofirraa hin qabu, bomboloo naa kenna bannaa tachu. Bombolino. Bombolino takka naa kenna. Laa ilaaha illallah, ijoolleen kiyya rabbi harka isaa. Achi guutan kuno. Aboo, bombolino naa kenna guys. Naa Mee maal godha adabeeyyu. Shaggitu qashtiiti. Fuula harkarraa maaliif hin kaasoo hunde? Shaggituu koo na gargaaranii bannaa tachu nama hin qabu. Shaggituu የኔ ቆንጆ wallaahi galatoom galatoom arsitti shaggituu nama achi jira na gargaaranii bannaa tachu shaggituu nama achi jira amma qurxummii yookiin 1000 nutti darbaa. Kilaas kunoo eegaa shaggituu koo. Wayyoo. የኔ ቆንጆ akka bashannana argitani inni dabili jala tara malee 1000 darba jenne hin ta'e baran quxurii isaa shaggituu foloo naa godha naa galateeffata mataan dhaabata booda meeshaa jaartii acha maallaqeettiniin jaartii walloluun barbaadu. Qumxaa yoo dhaabadhe maal ta'a? Isaan godha. No, uffadhu jalatti. Waan biraa maal jettayyu? Tokko akkana dibatta, akka nama dibadhee jiru kanatti. Takkiin immoo daakuu dibatta. Daakuu mana hin jiru. Bakka mataan dhaabadha qoy sirree godhe. Please dhiisi. Surree ofirraa qabu bar qumxaayyuu ofirraa qabu. Warra mataan miskiina galabbate guyyaa tokko ani illee mataan si dhaaba beekatu si mo'anna dhuma na eega guys. Maki har'a si dhiisu aarii qaba. Anu si dhiisu narratti. Maali akkanni? Akka Maali kun? Mata abar miira. Kun maali, mataa moo miila? Ol dhaabire ol? Miira ina eera abar kameera nan murmur. Guys, dhuma na eega mataan na galabbata hin galabbata. Guys. Bakka qoy. Shugguxuun na galabbata anillee galabbatu barbaada dhuma na eega guys. Guys, na eega. Shaggituu xiyya na gargaara guys. Shaggituu na gargaara. Guys, timing namoo ani dhuma na eega guys ifaayee shaggituu kooti. Yaa ummata irratti kolfu malee ummata na rifatu hin qabu ani kun shaggituu xiyya na jira. Ah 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 ah. Guys, wayyoo, wayyoo. Akkasumas akkasumatti laal. Firan qabdu, firan qabdu, firan qabdu barra keetti firan qabdu. Bar firan qabdu warra harkatti duubeeti baqa. Shaggituuti. የኔ ቆንጆ አስከባሪ ይህንን እቺን kun which one is haadha hayyuu welcome. Firan qabdu baratti ko haati hayyuuti shaggituu naa barreessaa waan barbaadda. Waan barbaadan yoo ilma dargaggeessa qabdan itti gurguruu yoo barbaadan. Meera. Sabboona akka ani mataan dhaabadhe kanatti Waaqayyo guyyaa tokko mataa keetiin si haa dhaabu. Hundi keessan haadha hayyuutiif shaggituu follow naa godha. Shaggituu ko, thank you very much, jedhe ቆንጆ. Dumbushee kiyya. Shaggituu follow naa godha mee bannaatachuu nama 1200 qabdi bannaatachuu. Nama 1300 naa ga'ame. Shaggituun bar goota shugguxii moo'in jechuun bar gootummaa onnee gaafata. Allah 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 ችግር በዝቶ እንኳን ቢጨንቀኝ አላህ ነው መላውም ከቶ ቢጠፋኝ አላህ ነው ሳጣ ሚይዘው ምጨብጠው አላህ ነው ጥሪዬ ሁሌም ላንተው ነው አላህ ነው ባዶነቴ የሚሞላ።